akka saree botaa waggaa dhibba tokko jiraachurra akka leencaa baroodee halkan tokko booddee duunaa wayyaa jedhan kabajaan sanaa jechuudha. Du'a yoo taate immoo qabsoof bahaniif hin du'an. Qabsoorraa oolaniifis du'an oolan. Namni gaafa du'u du'a. Ibidda meeqa keessa darbee gororri ta'ee isa ajjeesa. Ani kaleessa gaafa manaa ba'e waggaa 17 har'aa yookaan 16 har'aa. Hiriyoota hedduun qaba. Kana biraa hafee amma bakka adda addaa irraa naga'u manatti hafe du'eera garuu. Ibidda meeqa keessa hin darbe nan jira. Amma du'a yoo ta'e asumatti hin du'a. Sichi waggaa 5 yoo ta'e yoo amma waan barbaadde ibidda natti darbatte waggaa 5 sananuman argaa jechuudha. Waggaa 100 jiraadha taanaan immoo umurii naa kadda waggaa 100